Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota Dream Media amma bakki nuti itti argamnu hoteela Skylight'tti eebba albeemaa artist Andu'aalem Gosaa guyyaa irraa kana ibsa miidiyaaleef kennamu irratti argamuudhaanidha. Wantoota asirratti dubbatamanii fi taateewwan garaagaraa asirratti mul'atan hordofnee kan isin biraan geenyu ta'a. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Tole Andu baga gammaddee baga kanaan si ga'e rabbi. Mee egaa albeemni kun albeema jalqabaati bu'aa bahii dadhabbii hedduuti kan inni qabu. Mee maal sitti dhaga'ame maal fakkaata ayyaantummaan? Yaa ayyaantummaan gaariidha kaalgitee milkiisaa ayyaantummaa waan baay'ee moo'eera ayyaantummaan immoo himmoo albamni kun waan hedduu of keessatti qabatee jira so hawaasni yoo ba'u akka hedduu itti bohaaruu fi gammadu waan hedduu irraa baratu irraa argatuu fi itti bashannanu yaada isaa isin ibsaaf jedheetan yaada albama milkaa'aadha akkuma mata duree isaa albama ayyaantuu ta'edha ayyaantummaan immoo himmoowaa jechuudha ayyaantummaan Oromoo keessatti bakka guddaa qaba Oromoon hin hubataa hin beeka isaan jiraata kanaaf ayyaantuun albama guddaadha jechuudha abbaako. Eeyyeen egaa keessattuu egaa sirboota 16dha kan inni qabatee jiru akkasumas gara albeema lamaattiidha kan inni siqu egaa kun bu'aa bahii baay'eedha kan inni qabu meegaa indaastirii muuziqaa Oromoo ol guddisuu keessatti albeemni kun shakkii tokko hin qabu ni guddisa mee gama keetii maal jettaati? Yaa indaastirii muuziqaa keenya hedduu xaarii fi dadhabbii qaba garuu immoo ayyaantuun milkaa'ina sin qaba xaariin isaallee xaarii gammachuuti xaarii gaariidha jechuudha xaariitti boontu humna albamichaa yoo laaltu bagan xaaree jetta kanaafuu aartii Oromoo yoo manni ba'u laalta haga tokko hin utuba haga tokko hin bareecha jechuudha rabbi immoo kana caala waan guddaa akka hojjennus nu haa godhu kanaan immoo milkoofnee irra jedhee namana albamnis milkaa'aadha. Eeyyeen egaa akkuma mata duree isaa hubachuun danda'amutti ayyaantummaa jedha kan inni jedhu ayyaantuudha. Egaa albeemichis egaa albeema ajaa'ibaa akka ta'u shakkii hin qabnu. Egaa gama walalootiin namoonni hedduun irratti hirmaataniittidha kan isaan jirani. Walaloo muuxannoo walaloo yeroo dheeraatiif barreessaa kan turani. Mee egaa inni maal fakkaata? Hayyoota ijoolleen illee ayyaantota warri na wajjin hojjetanii rabbi isaan milkeesseera waliin milkoofne waaqni immoo waan kana caalaa warra hojjetu nu haa godhu isinillee waan dhuftaniif galatoomaa baay'ee isin jaalanna isin kabajna kanaaf garuu albamni kun milkaa'aadha hedduus ka jaallatamuudha jedheen amana waaqni nu haa gargaaru. Guddaa galatoome. Hayyee ulfaadha. Tole Taaddee baga nagaan dhuftee mee egaa albeema ayyaantummaa artist Andu'aalem Gosaatiin qophaa'edha kan ibsa miidiyaaf kennamaati jiru mee ayyaantummaan kun akkam? Ayyaantummaan kun bareedaadha. Andu'aalem akka baay'ee irratti carraaqee nan beeka sirboota hedduu diigeefaa akka haaratti dubarraa jalqabee akka hojjetan beeka kun waan hojjete irratti bakka gammachuu intini dhabuudha quufuu dhiisudha sun immoo odeensiidhaaf baay'ee gaariidha baay'ee itti dadhabee waan gaarii fidee dhufa jedhee waan amanuuf albamni ayyaantuu jedhu kun ayyaantummaa jedhu kun baay'ee bareedaa jedhee yaada. Eeyyeen egaa keessattuu egaa tiraakii 16dha tiraakii 16 jechuun egaa gara albeema lamaatti kan siqatudha kun immoo bu'aa bahii fi dadhabbii hedduu qaba mee ati akkamitti ilaalta? Sirboota aadaa 6 qaba warri hafamuu sirboonni 10 kalaqa jedhanii akka waltajjii irraa ibsametti sirba 16 albeema tokko irratti baasuun baay'ee dadhabina guddaadha cimina guddaadha baay'ee itti dadhabda garuu immoo uummata isaatiif dadhabuun dirqama waan ta'eef Andu'aalem hojjetee nama dhufeedha sirboota qeenxee baay'ee qaba 3-4-5 caaluu danda'a isa qaba isaan immoo akka hojjetu akka danda'u uummata amansiisee dhufe waan ta'eef albama isaas immoo dhagayeera ani jaalladheera dhaggeeffattoonnis akka jaallatan abdii guddaa qaba. Eeyyeen egaa dhumarratti dhaamsa ati qabdu keessattuu artistii yeroo jalqabaaf albeemiidhaan dhufedha. Indaastirii muuziqaa Oromoo keessattis egaa shoora inni taphatu mee maal sitti fakkaata? Gumaachi inni aartii Oromootiif qabu gumaacha guddaadha jedhee yaada akka gaariitti itti dadhabee namooti baay'ee irratti dhama'e waan ta'eef muuziqaan isaatis immoo istaandaardiin isaa bareedaa waan ta'eef guddina aartii Oromoo irratti gumaacha guddaa qaba ijoolleen isa booda dhufaniifis jajjabina baay'ee barumsa baay'ee kenna waan ta'eef ijoolleen dakaa dhufanis akka barumsa irraa fudhatanii isaafis immoo baga gammaddee gudlaak waan gaariin hawwaa fi kanuman jedha. Guddaa galatoom. Tole itti guddaa galatoom isin jecha egaa sirna eebba albeema Andu'aalem Gosaa irratti argamteettidha kanatti jirtu. Mee egaa albeemni kun indaastirii muuziqaa Oromoo keessatti gahee akkamiidha kan inni geessisuu danda'u jettee yaadda? Andu'aalem Gosaa weellisaa baay'ee jaalannu weellisaa baay'ee jaalatamu uummanni jaalatu aan uummata isaa jaalatudha weellisaa baay'ee gara laafessa nama cimaa nama qormaata hedduu chaalenjii adda addaa keessa darbee sadarkaa kana ga'eedha.
albamni kuni sirboota 16 qaba. Sirboota 16 jechuun albama lama guutuudhaaf waan xiqqootu isaafa. Albama sadarkaa kana guddatu miti sirba qeenxee tokko hojjechuun hagam akka ulfaatu namni muuziqaatti xiqqoomallee dhiyaatu ni beeka jedhee namana. Kanaaf qormaata kana keessa darbee hojiin inni hojjete hojii qormaata kanaa ol ta'u qormaaticha akka injifate hojii agarsiisudha. Baay'ee hojii nama gammachiisu hojjetee jira. Uummanni baay'ee itti gammada baay'ee aartii Oromoolee sadarkaa tokko ol dabalchiisuu danda'a jedhee hanin abdadhuudha. Hojii babbareedaa hojjetee jechuudha. Akkasumas immoo mata dureen albama isaa Ayyaantuu jedha. Ayyaantuun Oromoo biratti waan guddaadha. Namni uumamaan ayyaantuudha. Ayyaantummaadhaan immoo namni hundi ittiin fufu. Ayyaantummaa abbaatu ofirratti kabaja abbaatti eeggata. Ayyaantummaa eeggatanii wajjiniin yoo turan ayyaantummaan nama faana jiraata. Ayyaantummaan nama milkeensiti. Kanaaf Andu'aalem ayyaantuudhaan milkaa'ee abdadha. Galatooma. Guddaa galatoome. Tolee wabii baga nagaan dhuftee guddaa galatoome siin jecha mee egaa albema ayyaantuudhaa fi ibsi kennameeti jira miidiyaa fi mee maal fakkaata ayyaantuun? Hayyee baga nagaan na eegdanii. Albamni ayyaantuu albama istaandardii isaa eeggatee baay'ee bareeduu fi kan sadarkaa idil addunyaatti albama baay'ee dhagahamee dhiibbaa uumu jennee eegnu keessa tokko. Sababiin isaas haala ittiin Andu'aalem jalqaba dhufe beekamaadha. Sirboota babbareedoo fi istaandardii isaa eeggatan hojjechaas ga'e. Ammas immoo an sirboota sana waan dhaga'ee fi sirba 16 sirba istaandardii isaa eeggate filatamee sana keessa sirboota hedduu keessa waan ta'eef sirba istaandardii isaa eeggate sirba baay'ee bareedu. Albama sadarkaa isaa eeggatee fi kan aartii Oromoo sadarkaa wayii achi butu jennee abdanna. Abdachuu qofa immoo miti konfidensiitti qabna. Maaliif hojii ajaa'iba ta'e hojjete mucaani. Kan ammoo uummanni gurra keessan qaradhaatii qophaa'aa jenna birraa kanatti. Eeyyeen egaa albeemiin ayyaantuu egaa dhufaa birraa irreechillee dhufaa jira. Mee fudhatamummaan isaa hawaasa keessatti keessattuu egaa albeema yeroo jalqabaati kan aartistii Andu'aalem Gosaatiin hojjetame. Mee akkamidha jettati? Fudhatamni isaa akkami kan jedhuu fi aartiin tokko akkuma mata duree ayyaantoodha. Ayyaantummaa sana bukkeetti immoo ayyaantuu sana bukkeetti immoo ayyaantummaan jedhamu jira aartii irratti. Ayyaantummaa jechuun maanni hojiin ati hojjette sun uggasuun fudhatamu success ta'u onnee jechuudha. Kanaaf immoo ragaan Andu'aalem caalee hin jiru. Sababiin isaas sirboota yoo xiqqaate waggaa 8-10 as hojjechaa ture argaa jirtu hundi keessanuu sirboota istaandardii isaa eeggate sirboota baay'ee babbareedu hojjechaa ture. Albama kana immoo sanaa ol eegaa siniin jedha baay'ee bareeda baay'ee ogeessa biyyattiin qabdu ciccimoo hedduutu irratti hirmaate gama walalootiin gama yeedalootiin gama muuziqaatiin. Kanaafuu albama sadarkaa eeggate waan ta'eef uummanni kun waan uummaticha madaalu jedhee tana mana. Kanaafis immoo birraanis birraan kan ittiin muuziqaa kan ittiin cidha maal kana godhannu waan ta'eef gurra keessan qaraate qophaasaniin jedha. Guddaa galatoomii dhumarratti waan jettu yoo qabaatte. Ayyee dhumarratti waan jedhu akka already aganatti dadhabameera. Agana baay'eetti yoo xiqqaate waggaa 3 ol diigee ijaaraa baay'eetti dhameera. Albama kana pilaatfoormii hundarratti gadhiifama. Support godhaa bukkee dhaabadhaa. Fulbaana 12 immoo waliin argamne Skylight'tti eebbisnee mucaa kana bukkee dhaabbannu ajajjabeessinu jedha. Galatooma sanillee. Guddaa galatoomi. Tolee guddaa galatoomi raachee egaa albeemii Andu'aalemidha kan ibsa miidiyaaf kennamaati jiru. Ayyaantuu jedha. Mee maaltu sitti dhaga'ame mee maal jetta? Yaa'u baay'een gammadee akka Oromoo tokkottis akka nama andutti dhiyaatu tokkottis akka hiriyaattis baay'een gammadee albamii kanarratti hammam akkatti dadhabee nan beeka. Albamiin kun ba'ees uummata keenya keessatti aartii keenyaaf gumaacha akkamii akka qabaatullee nan beeka. So baay'een gammadee jira jechuudha. Eeyyeen egaa albama yeroo jalqabaa isaatiiti egaa bu'aa bahii hedduu keessa darbuudhaan egaa kan inni guyyaa kana qaqqabe mee indaastirii fi muuziqaa Oromoo ol guddisuu keessatti akkasumallee aartistii yeroo jalqabaati maal jettameeti? Yaa እንግዲህ ሙዚቃ akkuma beektan seenaa Oromoo keessatti muuziqaan bakkaaf ilaalcha addaa qaba. Aadaa Oromoo guddisuu keessattis uummanni Oromoo kun gammachuu isaa siyaasa isaa aadaa isaa gadda isaa waan hunduma isaa karaa muuziqaadhaan ibsachuudhaan beekama. So aadaa fi seenaa uummata Oromoo kana keessatti muuziqaan bakka guddaa qaba. So like amma fakkeenyaaf saba biraaf muuziqaan muuziqaa ta'uu danda'a. Oromoodhaaf garuu muuziqaan it's more than a muuziqaa jechuudha. Na artistiin tokko Oromoo birattis kanaaf jaalatamummaa hedduu kan qabaatu jechuudha. So Andu'aalem albamiin Andu'aalem kun uummata Oromoo biratti gammachuu haaraa miira ajaa'ibsiisaa ispeeshaalii ayyaanni irreechaas dhiyaateera. Irreechi barana akkasumayyuu urgaa addaa wayii qaba.
albamni kun caalatti irreecha kana adda akka godhu abdiin qaba. Tole egaa mee dhumarratti dhaamsa qabduu fi dhumarrattan dhaamsa qabu sirba kana dhaggeeffadhaa. Taa dhaggeeffadhaa. Sirba bareedaadha hundumti keessan hin jaallattu. Sirba kana taa dhaggeeffadhaa. Obboleessa koo Andu'aalam baay'een gammadee baga Rabbi si gargaaree garmaamu tola. Guddaa galatoomaa. Hayyee egaa walaa barru. Roobeel Furgaasaan jedhama. Promootara olaanaa albama Ayyaantuuti. Eeyyeen egaa albeemni Ayyaantuu yeroo jalqabaatiif egaa kan artistii Andu'aalem Gosaatiin kan hojjetame. Mee egaa haalli albeema sanaa maal fakkaata? Gadi lakkifamuu fida kan inni jedhu maal fakkaata mee gama keessa? Albamni artistii Andu'aalem Gosaa Ayyaantuu jedhu kun albama gara ajaa'ibaatiin hojjetamedha. Walaloon isaa, yeedaloon isaa, even qindeessitoonni muuziqaa kanaa qindeessitoota industirii biyya kanaa keessatti industirii sirbaa biyya kanaa keessatti bakka guddaa qabanidha. Kanaaf albama ajaa'ibaa akka ta'u homaa shakkii hin qabnu jechuudha. Egaa guddaa galatoome egaa gama keessaniin egaa promootara dhaati. Promootara albeema kanaadha. Mee albeemni kun egaa industirii muuziqaa Oromoo ol guddisuu keessatti shoora akkamii taphata jettee yaadda? Dhugaa dubbachuuf aartiin hagam aadaa fi duudhaa saba tokkoo beeksisuu irratti afaan saba tokkoo guddisuu irratti shoorri isaa hagam akka guddaa ta'e hundi keenya kan beeknudha. Albamni Ayyaantuu immoo hojii isaatii jalqabee haalli eebba isaatii amma gara fuulduraatti gaafa fulbaana 12 hoteela Skylight'tti eebbaaf qophaa'aa jirra. Karaan ittiin eebbisiisnullee karaa standaardii uummata Oromooti maluun. Sana jechuun maalidha? Yeroo baay'ee hojiin afaan Oromoo, aartiin afaan Oromoo hojjetaman ol ka'anii akka mul'atanidha kan barbaadu. Isa immoo practically albama Ayyaantuu irratti hojiidhaanis albam riiliizichaanis wanna hunda standaardii isaa kan eeggate goone standaardii tokko ol butnee eebbisiisuuf qophii xumurree jirra waan ta'eef kun immoo dargaggeeyyii artistoota duubaa dhufaa jiraniif akka isaan hojii ajaa'ibaa hojjetan, akka isaan hojii bareedaa hojjetan kan miira isaanii kakaasuu fi kan hojii isaanii guddisuudha jennee abdannaa jechuudha. Egaa keessattuu gama promootoraatiin egaa wantoonni hedduun hojjetamuutiin malu egaa artistiin tokko albeemaa hojjechuun bu'aa bayii hedduudha kan inni qabu egaa keessattuu gara gabaatti fidee milkaa'aa taasisuuf immoo pilaatfoormoonni garaagaraa amma jiru. Kanneen durii egaa artistiin yeroo garaagaraatti miidhamaa ta'us amma pilaatfoormoonni garaagaraa jiru. Mee egaa isin gama keessaniin pilaatfoormii garaagaraa irratti gadhiisuuf yaada akkamii qabdu? Actually officially pilaatfoormii YouTube artist Andu'aalem Gosaa irratti gadhiifama. Pilaatfoormoonni garaagaraa immoo almost gara pilaatfoormii toora intarneetaa 96 akkas ta'an irratti hunda irratti kan gadhiifamu akka ta'e agriimentii goone kaampaanii intinifaan walii mallatteessineerra. Kanaaf uummanni keenya biyya keessa jiruu fi biyya alaa jiru toora intarneetaa sirboonni itti gadhiifaman garaagaraa irra seenee hunda irrattu argachuu ni danda'a jennee abdannaa jechuudha. Tole guddaa galatoomii dhumarratti dhaamsa qabaatte. Dhumarratti dhaamsiin qabu albama kana milkeessuufis hojii albama kanaa qophii eebba albama kanaa qindeessuuf namoonni nu qarqaaranii fi ispoonsaroonni keenya baay'een ni jiru. Kan maqaan isaanii akka dhaamu barbaadanis kan maqaa isaanii akka hin kaasnes akka hin dhoofne barbaadanii onnee isaaniirraa garraamummaa isaaniirraa aartii Oromoo guddisuurraa namoonni fi dhaabbattoonni garaagaraa albama kana qarqaaran jiru. Isaan hunda isaanii galateeffachuun barbaada. Namoonni guyyaa eebba albama keenyaa irratti affeeramtan kabajaan affeeramtan immoo guyyaa sana sa'aatii isin waammanne irratti hoteela Skylight'tti akka nu argamtaniin jedha. Galatoomaa ulfaadha. Galatoomatillee. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin nuti qabanne simbiraan gahaa turre kan hangammaatti daawwattanidha. Turtii gaarii.